Waan inni fidan nu fidan. Qaqqabadhaa ijoollee kana qaba. Akkas qabi. Amin. Danke ya gudda. Danke ya gudda. Angor ba kabartati bakan. Walitti qabana danda'u. Wali addaan baasana danda'u. Akkuma biqila kana biqila. Akkuma marga kana lalisa. Ayyaanni gadaa Oromoo sini wajjina ta'u. Sinirraan godaanin sinitta godaan. Lafti kun lafa eebbaati. Lafa eebbaan dura ta'e ammas eebba ta'u. Lafa eebbaa ta'u. Ijoolleen afaan see qarooma. Darajaa guddaa argatu. Afaan see barsiisaanis afaan ijoollee afaan biyyaa tokko ta'u. Garaan biyyaa tokko ta'u. Akkuma biqila kanaa haa biqilu. Akkuma biddeena kanaa immoo Waaqayyo afaan keessee afaan see tokko taate. Addaan hin bahin. Waaqayyo walitti qabaan adanda'u. Addaan baasaan adanda'u. Aannanii garaataa. Adaadaa faadhataa. Jiraadhaa. Sinitta godaan. Ayyaanni gadaa Oromoo sinii wajjina ta'u. Lallama. Fuudhaatti nafina. Daraara. Ayyaanni gadaa Oromoo sinii wajjina ta'u. Eebba nu eebbifne kan. Raafaa biratti Waaqa biratti. Sini haa ta'u laftuuf ka'ee sini dhaggeeffatu Waaqayyo gad dhufee sini dhaggeeffatu barsiisaan biyyaan nagaa ta'u mootiin gubbaa bulchiisaan biyyaas nagaa ta'u warri kana hojjetee walitti qabee lafa ka'ee eebbaa taasise kana ammoo rabba eebbisu bulchaa biyya iddoo kanaa ammoo abuluunis beekaa ta'u haa beeku daanyaan gubbaa ammoo Waaqayyo biyyaaf aannanii biraa daanyaa tokko taate mootummaa qabbana siin ta'u mootiin wadaaja siin ta'u warra bakkeenya rabbi siin haa guutu ijoolleen kun darajaa guddaa argatu afaan barsiisaa wajjin tokko ta'u garaan keessan garaayaan keessan tokko siin haa ta'u. Eebba fudhaa rabbi sin eebbisu lafti kun sin eebbisu. Waaqayyo nuuf dhaga'u dhalattuun keenya nuuf guddattu guddattee immoo barattee nama biyya kana bulchu nuuf taatu homtuun duraan qaratini haalli baruuf barsiisuu isa barsiisu siin danqin dhalataan keenyas immoo harkaa fudhatee akkatti guddatu Waaqayyo nuuf godhu biyyi keenya biyya guddattu taatu biyya misoomaa taatu biyya quufaa taatu biyya tokkummaaf jaalala qabu rabbi nuuf godhu lafti nu hammaa irratti kun eebba kana deemsisaa jirru kuni siilaasitti jalqabameera Waaqayyo ni raanfanne bal'isuuf jecha dhufee mana barumsaa kana arraasitti dhaabee guyyaa eebbaa godhe eebbi kun itti nuuf hafuuf lafti kun nuuf bal'atu haa guddatu buurri misoomaa kana irratti daddabalee haa ta'u biyyi kun biyya guddatee ta'u biyya wal jaalataa ta'u biyya walii galee ta'u tokkummaa keenya rabbachiin dhalattuu keenya nuuf guddisu as keessatti guddatee baratee ba'e bulchaa walii galaa biyya keenyaa nuuf ta'u ijoollee keenya nuuf guddisu ijji hamaan argini hamaan hin danda'ini biyyi keenya misoomu ulfi nuuf dhufu maqaa abbaa ilmaa fura qulqulluusa waaqa tokkootiin ameen. Eebba fudhaa eebba waaqaa fudhaa eebba lafaa fudhaa biyya kana Waaqayyo haa eebbisu biyya kana biyya eebba Waaqayyo taasisu ijoollee kana immoo Waaqayyo haa guddisu beektee barattee biyya kana kan tajaajiltu Waaqayyo si haa taasisu beekaa baradhaa ijoollee guddadhaa isin eebbisu samaarota kana immoo Waaqayyo isaan dhaabu barsiisanu ijoollee jarri barsiisanu kun immoo qaroomtee kan biyya guddistu haa taatu barattu Waaqayyo haa eebbisu biyyuma kana biyya eebbaa taasisu ijoollee kanas Waaqayyo guddisu. Dabala eebba Waaqayyoo fudhaa eebba lafaa fudhaa Waaqayyoo dhaloota ijoollee keenya nuuf guddisu beekumsa ijoolleen keenya amma barachuudhaaf barumsa dhufte kan ammoo sammuu qaroomee barumsa fudhatu Waaqayyo jara taasisu bulchaa ganda kanaas uummata naannoo kanaas Waaqayyo eebbisu jiruuf jireenya rabba kennuuf hamaamtu rabbi irraa deebisu lafti kun lafa eebbaa nuuf ta'u abaarsa Waaqayyo nurraa fageessu Waaqayyo sana jiraachisu eebbifama.
Mga karawani. Foto bulchisa. Ano ka masama? Ano? Basta.